అసలు పోతాడు దాంది దగా దర్బతాజురా వరి సింజేదే తుమ సింజేదే కొజింకే దగామ దర్బచ్చు మలే బుగా ఇంజి ఫన్నోకే ఫ్రీ కప్సోకే తిక్ఫచ్చు న్యాచ్చు దండే సియోతే అక్కుమ సింజేదం కశలబ్బే తాతే తాజచ్చు కొమింకి యకన అక్కాబ్ను అర్రం సమీమి ఇసినం వర్రిం సినిత్తిహి మెస్సిల కేర్రోం కుమలమాది కుడా కుమలమాది అఫుర్ వగ్గా కుడా అఫుర్ హర్రా సేనా ఇన్నిత్తిన్ ఏగలి కనం తొక్క యుత్తి నిం ఆదండే హిని మన్నే సన అమ్మడు ఫేడు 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 ఫే అబ్బా మే కత్తి తాయి జన్నాన్ ఇసినుమ కేస్స అమ్మ కేర్రోం కుం బక్క సది అఫురుత్తి చద్దని ఇంజిర్తని నితి కుం కశలబ్బే నమన్ జెచ్చి సీసోరం खानत सारा रात को तिदे बच्चों की कल्लती वली के नु आम बर्बान नु वली हिन्ने अंगा वाम बर्बान नु अर्गन्नती वहर चास ने चचम ने करार रद आप बनने इच्छिसा हिनो लो वरे गम के इन्ये इसे दुगा इत्तिफुफने वाम बर्बान नु दुगा हार गन्नु सिनिं जच्चों फिन सी आने जो वहत तनीम थी ऐसा gaafa lolaa gaafa du'aa gaafa abiddaa situ keessa jira gaafa qal'inaa gaafa tolaa gaafa qananu seetiin balbala irratti si ittisanii bakka sana yuun geessoti bara dhufaa darbaa mootummaa jijjiiramu hundaa irratti nan dabarre jette fincilaa jiraattaa jechuun kun hiree keenya nama bitiyati haati keenya akkuma isa nubitu ji'a sagal baattee garaatti haati isaa isa deesse an keenyisa akkasuma ji'a sagal baattee nu deesse nu hundiyyuummoo uumaa rabbiiti bilisa taaneetu dhalanne bilisa taanee jiraachuu falmanne kanaaf bilisa taanee jiraachuu qabnaa jechuu waan nu maliti jira waan nu malu sanarraati hanga torii qeensaayyuu yoo taate harafante jennaan hin fudhannoo jechuu saani sinittin hankeenya dhoqqeesaa jalaa haruu dandeenyeerra bineensarraa eeguu dandeenyeerra nyaachifachuu dandeenyeerra elmachuus qabnaa jechuu okoloo guutuun hankeetiini Hal ana mafsi safarani tole jettare Ohole sana rafa al ana si safaru miti fal ana to koyu hirate jenna ni fura kinjechu Anke to kole gutun sun yommo jallatte to yommo oromoni ni kabai rafa abba be fotenna ohole sa fodi ti dangala si ti pete iketi jechu sun ankanachi kanke ratte namme abba ta e safare sinken nu kafaane amma kana jechuu yeroo hundaan sinittima buna beettu miti kam wallaaltu ni qottaa keessa gangalataa oltati maallugde yoona yoona kana qola bunaa warri bunan beekne baalli saatu maal akka fakkaatu maalluga yoona kana qishirasaa sanuuyyuu buna sa eessaate dhaniitiniin nama ogummaa qabu dhamdham siisanii kanaaf nuti rabbitu akkasittiin dhama'ii buli malee waan dhamaate firii dhamaatii kee nyaadduu bulii nuun hin jedheetiniin nuun eebbisne abaarsa qabnaa nu abaarsa hin qabnu nutu akkas of godhee jechuu bakka adda addaatti wal caccabsitanii wal qooddanii qeerroo haaromsaa qeerroo bilisummaa qeerroo maaliyyoo qeerroo maaliyyoo abboo qeerroon tokkitti qeerroo bilisummaa oromoo qofaa beekna nu kan ati kaleessa dhagaatti darbataa turte atuu haaromi jetteetu qeerroo haaromsaa siin siin jechuutti jiraa jechuu kan ani kaleessatti dhukaaseeti nin manatti galseetu har'a na hiikkachiisuuf deemaa jiraa jechuu eenyutu natti hidhe akkamittiin na hiikkachiisa nuti beeki lollee miti yoo iddee tokko dhaabbanne argineerra waliinu ittiin oonneeyyuu ni injifanna dinni ke
keenyis kana ni beeka kanaafi bakka hundaatti gargar nu qoodaa oolaa jechu oromoon galaana irra dhangalaanaa jechu kanaafu hin eekkannu waraanni bilisummaa oromoo eenyuyyuutti hiine hiikachuusi hin danda'u marii sana keessas hin jiru erga hin hiikkattu ta'e sin nyaachisu sin obaasu na keessan sossoyiinii naan jechuu dandeessa kaleessa iyyuu ani hidda mukaa nyaachaan ture situ dammaqee na nyaachisa jennaaniin har'a biddeen nyaadhe malee ammas yoo jette hidda mukaa na dhowwattu kophee kiyya guggubee nyaadha ati bilisa ga'uun feetu mukaa fi bineensa kiyya bilisan baasaa jechuu qananii namaatiin olee haa jiraatu bineensa hanga bineensa hangattaa oromooti hanga bineensa hangattaa biyya faranjiitti beeki sareeni jireenya nuti asii jiraan nu caalaa jiraatti sammuu dhamme biyya keenyatu qabeenya hin qabu beekumsa dandeetti nama dhamme maal abbere bilisummaa dhabde taanaan sanaaf carraaqqataan jirtu yennaa bira geessu maaliif harkaan qabachuu dadhabdee namatti laattattaa namatti laattateen isin jechuutti jiru bakka adda addaatti hin caccabiin isin jechuutti jiru akkuma gaafa duutuu sanaa wal hammadduutii du'e arras warri kaleessa qabsoo kana bu'uuresse lubbuu isaa mararfanne riqicha ta'e anaaf si akka irra ceenu nu taasise waan jedhan qaban wanti isaan jedhan akka saree butaa waggaa dhibba tokko jiraachuu irraa akka leencaa baroodee halkan tokko booddee duunaa wayyaa jedhan kabajaan sanaa jechu du'a yoo taate immoo qabsoof ba'aniif hin du'an qabsoorraa oolaniifis du'an oolan namni gaafa du'u du'a ibidda meeqa keessa darbee goorri fe'eessa ajjeessa ani kaleessa gaafa manaa ba'e waggaa 17 har'aa yookaan 16 har'aa hiriyoota hedduun qaba kana biraa hafe amma bakka adda addaa irraa naga'u manatti hafe du'eera garuu ibidda meeqa keessa hin darbe nan jira amma hin du'a yoo ta'e asumatti hin du'a siitti waggaa shan yoo ta'e yoo amma waan barbaadde ibidda natti darbatte waggaa shan sana numan argaa jechu waggaa 100 jiraadha taanaan immoo umuriin haa kadda waggaa 100 enuman jiraadha jechu qabsoomneefis miti ka duunu mana oolleefis miti immoo ka du'a oollu jechu guyyaa keenya qofaa duuna duutu immoo miileenaanis nuttaa dhufu tokko ta'ees nuttaa dhufu taankii isaa qabaatu eeboo isaa qabaatu du'an sodaattu taanaani hundumti isaayyuu tokkumaa jechuudha kanaaf hin hiikkannu jennaan hin hiikkannu mariif hin dhiyaatu jechuu kun osoo illee ta'e kaleessa hiikkannee irra ta'e irra tola dadhabnee irraa addi bilisummaa oromoo qabsoo bilisummaa oromoo dhiibuu dadhabeeraa daa'ima oromoo kichoo itti gabbaruurra harka kennate hiikkate haa galuuto kaleessa jedhame ni wayyaa jechuu har'a garuu sadarkaa itti geenye kanarratti edda daa'ima meeqa itti gabbarre egga hiriyoonni keenya meeqaan meeqa nu biraatii kufanii lafeen isaanii boolla meeqa keessatti ol guute riqicha nuu ta'ee irra ce'uu jalqabnee hiikkannaa har'a mitii jechuu hiikkachuun har'a humna taateetta kana gidduu dabarsuu hin dandeessu diina yaamne itti laannaa hiikkachuu ka beeknu diina irraati malee ofii hiikkannee lafa kaa'uun beeknu aadaa waraana bilisummaa oromoon galaanaa irra dhangalaanaani bakka jirtutti hin dabarsiinii jechuu amma qabsoo fincila harka duwwaa fi qabsoo qawwee walitti hiineetu adeemna boru waraana bilisummaa oromoo miti ka'as jimoo yoo siin jedhani ni fudhattaa
waliin dhaabbannee gaafa diina lolla nun argine moo nun argine marachaa hin argine gaara keelloon beektu mukkii qanfilloon beektu ashiin beektu gaara abbaa seenaan beektu bo suni waraanuma bilisummaa oromoo amma ijaan argitu malee bakka biraa irraan dhufne jechu inni kun wacuu fi iyyuu qofaatiin hin raawwatu wanti arrasitti wal waamnee fi yoo boru hin eeggannu jechuu keenyaatiin diinni nutti dhukaasuu jalqaba ta'e beektaa mee waan gootu qeerroo ani obboo waan hin godhu hin beeka ati qeerroonis waan gootu beekta waan goon immoo waliin goonaa jechu. Waan goon immoo yeroo waliin goon wanti walitti hinne komiinsin irraa qaba eegee sana hin fitanne tokko si aamee tokko si teessisee ati bayii du'ii ati mana oolii ati akkas ta'ii guyyaa irraa akkas hin ta'ini guyyaa biroo akkas ta'ii sana fudhattu burjaa jahuu akkasii nama lubbuu keetiin taphatu ni fudhatta hin fudhattu miti. Namni tokko ati waree gamoote reeffa kee fuudhee miidiyaa irratti maxxansuutiin si hoogganuu hin danda'u hoogganse akkasiis hin jirtu jechuudha. Namatti hin sagadiin nama laaltees hin deemiin waan barbaaddu beeki. Anaan laaltee miti ka qabsoo irra jirtu waan barbaaddutu jira ka qabsoof si baase immoo ka qirqiree si nyaatu gabrummaa sirra jira. Abbaan qeerroo gadi baasuu fi ol galchu roorro miti qeerroo roorroon sun hanga cabuu hin dandeenyetti eenyuyyuu sin dhaabu kanaaf hoggansi keenya kan kallattii nuu kennu kan hiriira nu baasu kan nu fincilchiisu gabrummaatu nurra jira kallattii walii laachuuf immoo bakka deemtan hundumaatti. Akkuma gaafa diinni waan sin jilbeenfachiise itti fakkaate toollaa'iin sin geesse huursuun sin geesse jennaan oromummaan iddoo tokkotti walitti sin fide walitti sin dagaagsee bakkoota adda addaa irraa ka'a waliin deemne bilbila wal jijjiirtanii qabsoof karaa saaqe sana har'as bakka kanatti kumaatamaan argamtaniittu teessoo wal jijjiira akkamittiin wal qindeessinaa akkamittiin injifannaa akkamittiin. Bakka kamitti yoom wal yaamnaa isa jedhu mataa qabdaati diidaa nama laaleen nama birrii sirraa guuree miidiyaa banatee achirratti reeffa kee maxxanse jennaan dhugumaan naa yaadu sitti fakkaate har'a garuu ibidda keessatti si waliin hin dhaabbanne gowwummaan keenya kanaa jechuun miti ammaqaa namaa dhahuun barbaadu. Namni hedduun garuu akkasittiin harka keessaniin ibidda qabate abaluun akkasii too jennee amma ka iyyitanii maraattantu jira namichatti maraatiin sirnaaf maraatti namni nama qabsoon baabura ka yaabbate hundatu bakka xumuraatti bu'a jechuu miti hedduun karaarraa harca'aa hedduun karaarraa yaabbataa deema namni ati nama kiyya jettee adeemtu. Rabbi miti waaqa miti bakka tokko gahee nama ni jijjiirama gaafas immoo qabsoo jibbitamoo akkam goota nama laaltan hin deemin annin jedhu kanaaf jechuudha hubattanii hooggansi.